Kaameeraa dura jirra. Kaameeraa dura jirra. Kaameeraan maali boo afaan Oromooti. An dhaabbadhee. Aboo dhaabbadhu, kaameeraa dura jirra. Nama ajaa'ibaati kamin naan jedhe. Duuba an siin faarsu jira habiibii, dhaabbadhu. Oo na faarta. Way, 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 way. Ininina. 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 Hey. Okay, jira jirtu kabajamtoota jaalatamtoota keenya qaalii guutuu addunyaa jirtan. Har'aan tana nama ajaa'ibaa, nama mirxii ajaa'ibaa tokko qabadhee isinii dhufee jira. Nama laal Mr. James jedhamu tokko isinii qabadhee dhufe. Warri chaanaala kanaaf haaree taatan subscribe godhaa, mallattoo diimtuu sana gurraachoomsa addeessaa isinii jenna. Asumaan jira. Beey magan. Maali James, maaltu maal ta'e? Nama ajaa'ibaati. Ee, nama ajaa'ibaati. Nama ajaa'ibaa jechuun barsiin beeksi jira. No. Laal nama nagayaa nama dhaabbatee waan takka. Aboo kaameeraa dura jirra. Kaameeraa dura jirra. Kaameeraan maali boo afaan Oromooti. An dhaabbadhee. Aboo dhaabbadhu, kaameeraa dura jirra. Nama ajaa'ibaati kamin naan jedhe. Duuba an siin faarsu jira habiibii, dhaabbadhu. Oo na faarsuun barfaaruun olirraa dhufti malee afii namni nama dubbateef hin Haya, nama faarfatan. akkamiitiif himi hayyee. Ani kunoo namichuma kanaa kan dhaabbatee dubbatu ka deemus wanni jiru. Waa'eetu na dubbachuu jira, waatu na laalu jiratti hin beeku beekan. Hayyee, hanqammaa namaa silaalu jiran beektu. Ana moo. Eh? Bara addunyaan tun tasin beekne hin jirtu Mr. James jedhan nama jedhamu kana. Way yaa rabbii kiyya kan waan ta'a. Wal barnoota gaarii haa. Eh? Wal barnoota Asmaaluma maqaa gaarii keetiin baatan. hayyee amma asuma. Jamsi waa ta'e gun jedhamu kana kunuuti. Mr. James kana jedhama. An kana hogguun ta'uu siin baana. Mucaa afaan mucaa kanaatiitu na dhiba. Gaafa kan Hayyee. dhiiga Haya, gaaf tokko beektaa. Namni meeqa dachii kanarra jira? Namni moo? Namni dachii kanarra uumamee jiru namni meeqaan siin jedhu? Hedduudha moo kaa, namni hedduudha garuu ani namni kan hin beeku. Salakkaa'uuf deema. Namni ganda keenya kanaa mana meeqaa jira moo nama tamaa jira ganda keenya kanaa. Ganda keenyaa'u hawaasaan gada mana abaluu abaluu. Haawa, maal Kana hin jenne hin jenne namni meeqaan dachii irra jira yoo haa. Nama lama. Lamaan gosh. Dhalaa fi dhiira. Kormaa jaddaaloo isa dhiisoo. Si hin baalabaatitti. Korma jeddal keessa. Korma jeddal nama keessa dhama. Haay! Meeraa mana Ramadaan sakkana dhaqi ilaalmee korbeessa tokko ajaa'iba. Inni san maal keessa dhama? Madaltu ma dhiira. Kormaa jaddaal inni dhiiraa fi dhalaa walirra qaba. Tujjaara sana. Ganda dhaqee mataa jiru. Tujjaara. Gandatti barbaadatu. Tujjaara kormaa jaddaala isatti irraa dhiif. Namni sadi hin taane immoo Sadi ta'ee jiru. sadi ta'ee manaan jiga. Sadi. Korma jaddaal kun akkatti uumamu yoo si gaafadde si ulfaachuun oolu jeetiin namaa si jaafuun si dhiisa. Aboo gaafii tamne irraa qaban na dhooyte moo. Eelaa wanni akkas hin jiru, wanni nama si akkamitti uumama yoo siin jee, killeen hanqaaquun maarree cabxee saayinsiidhaa taate odeessitu san yoo ci seenne ni ulfaata. Kitaaba biraa seenne beektaa irraa. Gaaf tokko beektaa keessatti jaartii takkaa yoo ta'u haadha manaatiin abbaa manaa beektaa. Jarri baranoo ol fuudhanii mucaa xiqqaa tokko qabanii beektaa. Mucaa xiqqaa tokkicha san qabanii jaartiin akka amma sammuuna kana walla jaarsaa hojii rafuu jibbiteensa. Torbaan tokko. Waarruun. Aya, waaru waaru. Waarruun jechuun maal jechuudha? Taraa naa dhiisi jechuudha. Hayyee, si dhiise. Gaafa kaanii Hayyee. abbaan manaa kun dachii buqqaasaa ooleetuma useetuma boo qalbatti tafaddal jedhamu. Aya. Mucaa xiqqaa keessa kaa'atteetuma haadhi tafaddal jetteemi. Saabbi ayyoo tate nu shaltu. Yes. Us baalagee ko'aana murtaddi maal dubbata kun oggoju haayi. Maal ati waan akkanaa isaa isa Maal jee, maaliif akkana reebde, mucaa maaliif akkana reebde jennaan, baalagummaa isaa dhageessa waan inni jiru ijoollee maleekaa dubbisa maali waliin irraa loltuuf waa meeqa jette. Maal altaan? Hay, intala kana ammaan tane galteef jechuu isaa. Ahaa, edda isii mucaa keessa kaayatee. Ee. Inni agaree. Ammaan tane jika ganama ammaa aabboo nama galgala gaamma dhufeeti. Ol seenee amma gattaa amma galgalaa beekan dhugaa amma ganama akkas deemi. Galgaluu gattaa gaafa duraa ibidda namaa ol kan maamne. Hayyee habiibi. Ibidda namaa ol kan siyyaaraa. Qabsiifatanii? Moo siyyaaraa si odeessa. Siyyaaraa harkaan maratan. Marateeti mee ibidda waraqaa tokko ol kan naa mire. Waan jala teessu isin utubaa jala haati dhiira. Utubaa jala teessee achi afattee. Qallamni har'a har'a dhume, inni bari ibidda ol kan naa jeeni. Qallamni har'a har'a dhume jetteen ka. Qalamni maal afaan migaa? Qallamni. Qalamni. Qallamni har'a har'a dhume jetteen haati dhiiraa. Miciyyoon hiraata godhu jirtichi keessa. Teeruma kiyyaa har'a birratti hin dhiisee maaliif nakka kaasaa ooltan jettee ciririririririri. Namni sadeen waan dubbate la. Sadeenuu waan adda addaa ibsate. Haajaa isaatti. Haajaa. Kanaafuu Seefuun yoo waan takka dubbate an karaa waaniin fedhuu sanitti shir godhuu fedha jechuudha. Tanaafii Mr. James. Laa eega ibidda waraqaa mee ol kannaa jennaan qallabni har'aarra dhume jette. Saate heeruma kiyyaa rabbi irratti hin dhiisee maal akka kaasaa oolta jette. Isaan sadeenuu bara ammaa haajaa isaanii Isaan ibsatan. sadeenuu yaadda adda addaa. Akka si'atis haajaa ta'e asuma keessa ibsadhu haa. Mr. James. Asuma keessa waliin kana jeesiimu reefu ta'e fudhan maaliin jee kunis maal jeen har'aa tana gale oomishaa fi oomishtummaa har'aa tana irratti akkana akkana kan sii fi gaashee faa silaa har'a warra nu. Kana jiru. Waaree jechuun qabu hogguu jechuun. Hogguu kana. Inni faana daawwaa jiraa jechuun gaafa. Yaaboo silaa namaan na daawwachuu jira see dubbii sirriidhaa ta'a bebbereedduun dubbadha. Maa akkana na goota yaa. Wayyaa rabbii kiyya. Yaaboo yoo kana namni nu daawwachuu jiru ta'a yoo ijoollee tun namaan si daawwataadha akkanatti dubbii na keessa yaasu jira dubbii tolle dubbii nan fakkaanne cufamaa na dubbisa yaa. Yaa rabbii kiyya. Way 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 way. Amma isiin sirara bultii inni siree dhiisee fi lafa gubbee lafa ciisa. Kan amma jarri amma amma achi zooran jechuudha. Waliin dubbisan qoonqoo gootetum dura keessa nyaatan jettuun dhiqatee nyaata waan biraa tokko waliin dubbisan. Kan amma innis yaadee yaadee bakka akka ta'u dhabee yaa rabbi akka homaan ta'a. Isinis amma akka taatu dhabde kana galgala takka waan gootu dhabde ol kaate ammaara jibraan dhabne isa kana mala tokko laalee irratti darbuun qabaa siree tana gubbaattee kaate ol kaate dhaabbatte inni ciisa kana maal jedhe yaa rabbii kiyya jarjarree kakanne gaa walitti hin dhufnetti an ammoo obsuu dadhabeeti akkuma goote godhi yaa rabbii diinarra lafaan dhahee jeebee hangana dhageetu daftee ol kaate yaa rabbii kiyyan kakadheetiin jira eessa naan deemtaa jechaa tuma. Ganaa maali isaan lachuutu way waan san balleessan. Rabbiin sirra na darbe itti jira. Ee haa ganaa an rabbii sirra na darbe achi. Way du'aa ta'e rabbiin sumaaf qeebale Way jechaa sumaaf tuma. qeebalee du'aa ta'an duraan wanti akaakuu addii seenna saniin Bulee balleessaa. magaalaatiin. Ee rabbi hojii wal olii hin taa ture. Eeguma gaa rabbiin si garsee sinarra fidee lafaan jedhe. Way jara. Amma booda waan hin fedhe godhees. Addiin diina jeen boon. Anis wayin diigettan ol fuudhanii naga darbanii. Bakka. Akkasi jirra. Manaa baaneen dhufe jetteeni bar manaa baaneen dhufe jetteeni. Dinaame oolaan bari wajji karaa yaane. Akkanumatti yaani. Bishaan xiqqaa tokko dhuftee misa beentaan. Dhuftee tuma asuma dhaabbattee fannaq jettee tuma guugama buutu. Akka xalayaa addaan banamteetti eegee sabeentaa tun fallaq jettee bire. Kiis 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 jettee reetti koflatti duutu. Reetti tutu eega. Ee koflatti duutu. Maal akka kofaltaa boree itti jennaan yaa tala jette. Libaashaan takka wayii sirraa bitee jettee nuti hanqi qabdu koflatti reef keessa guutu baatu. Oo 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 jette. Yaa wanta aduu fi roobni kana sirratti haddi irraa baase ta'e tanattuu kofalle nuti. Ee zalaalam garuma ta'e sol qabdee. Tajalaalam rabbiin akkuma dirree kaa'e tanattuu kofalle ta'e tanattuu rabbi tataree godhe tanattuu takkittumaa rabbiin si tatitti namaa hoggoo gaa'utuun irraa akka tokko numa tattaate. Takkittumaa rasutaalee rabbiin Karaa takka nama akka baane kanatti. takkitti sana kofalte jettee. Ee anuu sittuun kofale zalaalam. Atuu taabaan rabbii itti bu'ee akkanatti kunoo aduu fi caamni irra waxame numa jirta. Akkatti golli deeme. Zanaa darakkatti nu uume ala akka biraa akkam jedha. Wayyi tolfadhaa haa jalatti. Isin aja afaan xaragada. Afaan xaragada. Boo tolfadhu haati. Nu waraabi jirti. Nu waraab. Nu waraab. Gowwaa. Fadha. Zaawun alaalmine. ምን ይላል? Asin arrabsee bitata. አማርኛ እሞ afaan hin beekne hin arrabsin kana. Kan daawuxaan jea. Maal jechuudha? Kan daawuxaa jechuun cilaalluu akkasitti dalluu qabu kaloo san. Maqaa isaati. Amma footos kaasaa tolfadhu akka addunyaatti footos kaasa. Annuma tolooche durumaanuu toleetiin jira waan ajaa'ibsitti horraa kun. Poostii si godhaa feesbuuk irra poostii godhu. Poostii miti baa pos pos posumaa nan godha. Feesbuuka beekta moo yuutuubii beekta moo maal beekta? Awwaalumaan wallaalee kan hin qabu natti fakkaata. Feesbuuka irra takkaa ol baatee? Ol maal moo gabbu'eetiin ol ba'ee gabbu'ee ol ba'ee atuu harkatti qabee na jala hafte dhamaa. Waay. Waan ajaa'ib. Yoo marga qabde takkaa ol hin baane antu. Awwa namni yoo dhibii fi hogguu ati harkaan qaba jette yoo cammee si kanne harkaan qabin gabbutee bira si fida. Dhugaa jette. Ayammaan tanan ol baasi arran ol baasi haa. Olta ol bahinsa takaaliqaa ol si haa baasu. Allahu Ta amiin. deddeebiin qaba. Allahu amiin. Irra si haa dhaabu. Allahu amiin. Intala milkii. Amiin. Rizqii fayyaa nagaa qaba. Amiin. Maallaqa jajallaa walii caccabsanii as keessa gagguuran rabbi sirraa haa qabu. Amiin. Diriiraa akkanaa malee jechuudha. Ka keessa kakkaatan. Haala ugaa. Doolaaraaf deemta. Duba maallaqa diriiraa malee. Eh? Maalaqa olii caccabsan sirraa qabu. Allah amin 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 qabirra. Ishee ishee. Mee wallaahi. Yaa jaartii sana irraa isaan bitte kan jaartii sanaati godhi du'ai. Jaartiin feeta? Hin fedhee. Munnummaan hin jaaladhu malee. Tanaaf edda jaldeessinuu karra nama qurxuu deema. Jaldeessi sodaataa kunillee. Namaaf jaldeessaa ture jaartii fedha. Namaaf jaldeessaa ture jaartii fedha. Ol hin baafatu malee naman ta'u re. Namaa rafada sirri sirri dhugaa keeti namaa rafada. Jaartiin jaamtuni ajaa'ibaa jira. Osoo ati hin dhalini. Hayyee. Akkanumas sii kannamte. Ka obboleettii tee hin ta'in. Ka waa takka maalummaa walitti hin qabne. Ka maallaqa baatiidhaati ittiin qaxxaree hin qabne sarraatanyaa madabanyaa taatee kan si bira galtee kan si bira teesse. Jaartii moo? Ee jechuun sii kannanii kaa. Waa warii keetiin bittaa maal urgaa keetiin bittaa? Oolu dhaggeeffadhu hogguu dura dhaltuun immoo tana namaaf hin kannatti hin beektu. Inumatti kan nu tartiyyi tun asuma anaa teessu jettani. Awoo amma inni raadii jimsi qaaloo itti amma kaayatu jaartiin. Qarshii 200,000 taate wayii ishee kannaan ishee irtisa. Wayyaa rabbii kiyya 200,000 dalaala margattee bara. Eh? 200,000. Yoo bittaa taate egaa akka fedhii daleessifattee mataa irraa haddee yoo daleessifatte rakkoon qabu. Ammoo hiijime wanni firraa laalan nama. Midhaan fa'a yoo har'a waan malee qotte amata firraa jijjiirti. Ishii. Jaartii fa'a har'a fuudheetiin boru jijjiiraa noo neefar hin ta'u kun. Dhalaan guuttee maal irraa jijjiirte rakkoo jira? Na dhaggeeffadhu. Fuuninii fi maarreen ogguma duraa bakka laaltaaf. Hayyee. Just ilaal bakka laalteefiti waan keessa if tuffattu takka ta'uu qabdi laal. Fuunii. Dhiiroo anuma eeyamtii waan jedhan takka. Eh? Dhiiroo anuma eeyamtii sababa wanni tun maleeyka moo nama jettee akkana deemtee laaltee akkanatti deemtee laaltee na dubbiftii laata jettee shakkaadhaa ta dubbiftu sii ta'uu qabdi. Hogguu dhuftee tunummaanuu dhiiroo waan hojii bulaayii si kana jettin bar. Qaaloomina kee akka taate hin beektu. Hooni jedhee hanga qaalii ati ifiifuu if hin beektu bar. Eh? Hanga qaaliidha. Dhugaa keeti wallahi. Hanga qaalii nuti Dhiirti qaaliidha ififuu if hin beekne. Dhiirti sun qaalii bar. Eh? Bar kun gurbaan akka ni beektaa? Dhalaa gaafatti dhiyaatu. Tunne yoomuu dubanne jettee moggaadha waan takka buutee Oolo, dhalaa gaafa- siimeetiin jira. Kun mucaan dhalaa gaafa seesu dhalaa akkatti dubbisu hin beeku. Halaaluma bakka akkanuma laaleetuma sodaatee dhaqee waan silaa namni baay'ee takka booda jiruun har'a jaanimi. Karaa qaxxaamuran. Qaxxaamuraan akkasii taati yaalalti. Ayi, Sanii fi sodaatan magaruu adda baaftee bakka tana. Illaa darajaa seefuu biraa sadarkaan. Ee takka lamicha ol baatu. Yeexillama itti akkasii ol deemtaami. Ee. Tartiibnitti seera jaalalatti nama qabsiisanillee takka farra ka'eeti akkasitti deema laa. Ijoollummaa qabaachiniyatummaan himi itti himi. Qoy ati mee yoo nara beekte yoo ati nara beekte tokkoffaarra maal hin jaanaya? Tokkoffaarra maal hin jaani? Eh. Dhageemmi amma maal himteef laa? Tokkoffaarra siin jaaladhaan jaan gaan siin fadha siin gaggabba kana maal itti hima gisiin Hayi siin fedhaa dura waa hedduu jira moo? Maal? Waan 100 jira wayyaa rabbii kiyyee. Nagamaa laa rabbii kalma akkos tari jettee asuma kalma karaarra deemtee kanatti if nama agarsiisuun isiin sanuu eegala ta'uu hin dhabdu. Ni hun dubbistuu gisee fetustee bira qotta harattis. Maana boo maana boona. Qoy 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 qoy. Nagama akkanuma Ani gisee nagari bara salaamtaa gaafadhee maan siin fadha haaraan si arkee. Yaa rabbii kiyya kan wanta yaa maal wala. Annama kanaa bira laal. Buutiidhaan hin dha. Eh? Buutii. Kuni mucaan maali ni beektaa? Silaa ma- Saniif akkas ta'a bara inni. Dhugaa silaa waan amma suutee naa himte tana ol baaftee himte. Eh. Dachiin tun girgir jechuun os. Eh, saniif. Maal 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 ol baasi koot ol baasi. Koot ol baasi. Koot ol baasi koot ol baasi. Oromoon icciitiin baasu. Baastu. Ay isin dubbannee wal mari'atan. Oromoo jechuun aadaa daraaraa odaa qaba. Aboo an chokoleetti Odaan guyyaa- Gogomme fakkeenyaaf kun maraatu jira moo? Manaama jaalalaa keessa jira jechuudha inni abjuu jaalalaa Lakki keessa kufe. babbareedduu meeqaan tiktok irraa xabbasu jira boon. Ee haa bara akkuma agarratti maraata moo fayyadtee deemtee ma biraa. Abbaa beete caalteettee too bira qottisiin. Ee. Maaliif? Dubbiin teessa qilleensa irra. Dubartiin- Amma akkanaa kana tashandalteewu itti naajamtu kaa maali maraatettiin. Hai maaliif? Akkumaan jalqaba arganii bara dubartiin kiisiin gifeetiin jenne akkasumas siin dhugodha jira. Akkamii dhuftee ruutan? Eh. Waan sirra na darbeettaan. Eh.